ወይ ጉድ ጉድ ወይ ጉዴ ወይ ጉዴ ወይ ጉዴ ምንድን ነው? ወዮ ኦፍ ዱጋ ረቢ ቪዲዮ amma dhumaatti ilaalee jechuudha kolfaan du'e እስከ መጨረሻ አይቼ ማለት ነው። በሳቅ ላይ ሞት ነው። እኔ እውነቴ ነው የምላችሁ። ይመቻች ቡራ ይመቻችክ ይመቻችክ ትችላለህ። እንኳን ደስ አላችሁ የለቀሳችሁ የበዳችሁም እሰይ እንኳን ሄደች ያላችሁም ሁላችሁም እንኳን ደስ አላችሁ። ቀራችሁ ቲዲ ያላችሁም ቀራች፣ እሰይ ያላችሁም ቀራች። የለቀሳችሁ እንዴት ትሄዳለች ብላችሁ አዘናችሁ። የለቀሳችሁም ቀራ ሁሉም ነገር። እንኳን ደስ አላችሁ። ሰበር ዜና ሀይሜ ቀራች እኮ አስቀራ። ቡራዬ የኔ ቀብራራ የሀይሚዬ ቀብራራ ሀይሚቾን አስቀርቷል። ጉዞ ወደ አሜሪካ አይሆንም መቼም ያለ መቼም ብትሄድ ራሱ ተከትዬሽ መጣለሁ እንጂ እዛ አትቀምጥም ያለ ነው። ሰምታችኋል። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አከም ጅርተኒ ነጋ ኬሰኒ ጅርቱ ቤተሰበኮ በሬዱኮ ቀሽቶተኮ መቴናል። እንግዲህ እንደለመደ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ውድ ቤተሰቦች እንግዲህ ሀይሚቾ ቀርቷለች። እንኳን ደስ አላችሁ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እኔ ደግሞ እነሱን ቪዲዮ አይቼ በሳቅ ሞትኩኝ። እውነቴ ነው የምላችሁ። ኮልፋን ዱኤ ጀቹudha dhugaa rabbii ilaalee jechuudha. Akka ijoollee sabiyyii ta'u jarri lama. Haimee burkii wal bira jiraatan yeroo hundayyuu jechuudha dhugaa rabbii. Otoo afaan nagaatiin fixatan viidiyoo durumayyuu jechuudha. Gisuma nagaayyuu otoo nuqqor waliin godhiin jechuudha. Saayitiitti gubee saayitiin shedhumee jedhu silkiitti kennee jechuudha. Silkii fuutee girgiddaatti qabu goote aarii guddina jechuudha. Hin boosse ka haimichuun qaba nagadhiisaa hin deemaa saayitiin itti deemeera. Waa'ee kaffalee jira jennaanii buraayyanii birrii yoo ta'e hin kaffallaa wanti dhaqee haadha bishaan haa ta'u. Ana waas ani sii jira miti ana sii kaffalaa jedhee jira. Kan si hambise immoo waan ati hin beeknetu jira matuma keef jedheenidha. Otoochi deemtes sinuma dhufa malee hin hafu jedhee jira. Haimiyyeen akkasitti macarrashatti ibbidi jettee aartee jirti. Haimiyyee garaama jabaattee buraa biyyaa si gadhiisisee si baasisu maa inni buraaf jettee maatii keerraa fagaachuu qabda maal jechuudha. Buraaf jettee moo siddeetanya maal abdeetinniti siddeetanya hawwite waan sitti badeen jiru bashashte biyya abbaa kee keessa zannaxxee jiraataa jirta. Kanarra maal barbaaddeet inni siddeetanya barbaadde siddeetanyaan akkatti jiru sabayeetu beeka malee inni biyya keessa taa'ee beeku bar siddeetanya waan baay'ee qabdi bar dhugaa rabbii dubbachuuf inni biyya keessa taa'ee ilaalu nama taa'ee ilaaluu fi maalii ani mammaska oromoo tokkotti jira daakun garbuu dimbilaalaa jedhan yoo taa'anii ilaalan siddeetanyaa kana baay'ee xiqqaa garuu immoo abbaa keessa jiru akkatti keessa jiru abbaa isaaf rabbitu beekaa jechuudha. Kanaafuu waan abdeen qabdu aariitiin immoo biyya kee keessaa wanti si baasu hin jiru. Burkee biyya gadhiisuu hin qabdu. Warri dhugaa rabbi ammatti tikeettii dafee kutee kootu jedhu kuni subhaanallah keeri irratti maal ta'a akkasiin lamaan isaanii kuttanii yoo biyya daawwachiisuuf oote akkasuma lamaan isaaniif kuttanii kootu jettani. Haimeef burkee addaan baasuuf ammatti guyyaa tokko keessatti guyyaa lama keessatti intini Ameerikaa fixxaniifi nama dhibdu dhugaa rabbi namni rafee namaan buluu jiru. Mee keerii irratti akkas hirmaadhaa kaa shirrii irratti hirmaattu nama addaan baasuu irratti nama maal gochuuf akkas fixxin yaalaችሁ በኬሪስኪ እንደዚህ ስሩ። ጉድ ነው እውነቴ ነው የምላችሁ። አንዳንድ ጊዜ ይደበራል። መቼም ሀይሜና ብሩኬ አይለዩ። ምንም ቢሆን ምንም አይለዩም እነሱ። ፈጃችሁ ብዙ ርቀት ሄዳችሁ እኮ እውነቴ ነው የምላችሁ። አልቻላችሁም እስካሁን። ወደፊቱም እንደዚህ ነው። ትኬት ቁርታችሁ እንደዚህ አገር መውጣት ብሩኬ ጋር ተጣሉ ብላችሁ ብሩኬና ሃይሜ መለያየት በእውነት
isaan lamaanii adda baasuuf tikkeetti amma kanaa kuttanii kisaaraa galuurra isaan lamaanii waamtanii iddeetti yoo biyya daawwachiistu ta'e maal ta'a bareeda sila misgaana argattu akkasii itti jettanii daftanii irri isaan yoom waddaan hin baane hin fajjayina fayyuma meedaan tumiina lafaati ay miskiinota wallah እሰይ ያላችሁም ወዮ ያላችሁም እየየ ያላችሁም ያበዳችሁም ያለቀሳችሁ ሁላችሁም እንኳን ደስ አላችሁ። ቀራችሁ እንግዲህ ቀራችሁ እንዳለ ደስታ ነው እውነት። እሷ ስትቀር ብዙ ሰዎች እውነት ነው የምላችሁ ደስ ብሏል። እነሱ ደስታ ጋር ደስ ሰጀደር ነው ባይ ገመደ ገመቹ ባይ ተገመደ ነው ባይ ተገመደ ጋር ዱበቹ ባይ ተገመቹ ማሊፊ ናማ እኒ namni ko siddatiitti gara deemu of jijjira waa dhabeet of jijjira taa yoonachi deeme kastaataaf qayyarataa jedheeti nam tokko quufee biyyarraa hin deemu bara hanquufeef hanqabu biyyarraa deemaa hin jiru biyya isaa keessa taa'ee biyya isaa guddisaa jira kan dhabee harrakkiteetu biyyarraa bahee siddatii maraxata maal taate siddatiitti maraxatta bushbushee akka bareedduu ko zanaa jettee biyya abbaa kee keessa qof turetti akkuma ammaatti zanaannatu biyya namaa keessa maal fuuta bareedduu ko qashtii ko akkasiin jedha bushbushee ko ummata kana gattee waggaa tokko waggaa lamannati jettu ummata akkasii boo'ee ofan ajjeesaa yoo isheen gara miidiyaa irraa baddee ofan ajjeesa jedhu kana garaa si nyaatu ummata akkasii qabdaa bare ummata ija tokko sin ilaalutu jira sinii lamaaniin eddeetti ummata sin addaan hin baane dhugaa rabbi beetasaba baay'ee warattaniitu jaalala ummataa biraa qabdu maaltu biyya keessaa si baasee biyya namaa biyya ormaa keessatti faqoxxuu fi habiibti biyyuma kee keessa zanaa jedhii zafataa jedhii akkuma ammaatti jiraadhuma jiraattutti abbaa manaa kee jini fataa jedhi zanaa jedhiiti dhugaa rabbi surree wayyaa qayyaraddu jedhanii wayyaa gamana kiraa fuudheera amma guyyaa tokko burukee garas yoo deemne achitti girgirri dhufaa jedheeti gamana beekama mitiire iddee namni hin beekne mana kiraa guyyaa tokko fuudhee akkasii saayitii irratti gubee saayitiin darbeera jechuudha. Silkiin irraa fuudhee akka isheen daawwallee fi sa'aatiin heddee darbeetti silkiin itti kennamennaa girgiddaatti rukuttee silkitti iyyuu jechuudha achumarraan. Kanaafiyyuu maaliifi wanti surree dhaqii manaa fide uffanni silaa uffanni hin fudhanne silaa haimeen uffata manaa mana qulfiidha qulfiin ishee immoo harkan jiru golli ishee qulfii jiraa jedhee fasumeen jechuudha. Hamburaa immoo qulfii fudhatee surree buraa shurraaba buraa walitti qabee fidee fi dhufe jechuudha. Jarra lamaanii fooyyaa qayyaratan jedhe gizee dhufuu haimeen surreen haimeen teessaalita surreen buraa guddicha surreen buraa dhugaa rabbi namni argitan akka kokkolfitanii ittiin jirtu laata surreen guddicha surreetti wadirattu eessamu namni lama keessa gala achiin godhu dhabee qabattoo hansaa baasee biitii ittiin hidheebii jechuudha. Dhugaa rabbi shurraaba sansaati dhugaa kolfii dhugaa rabbi kun godheen kana hidhadha jettee iyyitee jechuudha. Dhugaa rabbi nama kofashiistu jarri lama keessa nama kofashiistu dhugaa dubbachuufi akkasitti surree bulbula maasaatti surreen guddaadha mudhii isheefiin qabatu akkasitti wajjin ciqaba malee wal isiisanii jechuudha. Haftee jirti irrattis gubee jira maalis yoo ta'e hafee jira jechuudha. Haftee jirti dhugaa dubbachuuf baay'ee tokkotti dasna jedhe gammadee dhugaa rabbi maaliif addaan namni wal jaallatee addaan bahu jechuun amma isaan wal jibban qabani sababuma namaatiin jibbi garaa keessa jiru wal jaallatu otoo wal jaallatanii walirraa fagaachuun maaliif barbaachise namaaf jettanii kanaa boodas immoo timirtii baay'ee fudhateera jennee yaadna buraanii hannisa fayyaduuf hannisa fayyanne waan hundarraa fagaatee akka duriitti zallaxanii deemtu jennee abdii qabna. Maaliif itti agarsiisteetta waan baay'eetti agarsiiste amma abdii kutateetti jechuudha itti agarsiistee jirta. Kana booda immoo barumsa fudhata buraanis dubartoota ufee jireenya isaa galuullee goddanyoota ufee jireenya isaa keessa galuullee adaba godhatanii gattaa'u jennee yaadna. Baay'ee tokko namatti toltu dhugaa rabbii kolfee garaanuu na dhukkubeera wallaahi dhugaa rabbiitu hin jedha. Haimeen na qofishiista kama kaddeetiin isa tumtii boodarra ofiillee
Ake ishee baqachuu miskiina walaa gattaa'uuf jedhee aqee girgiddatti gooyee mataan na dhukkuba jedha akkasittuu essay jette akkasuma na gubdee jirta essay jette deebitee immoo ofii ishees immoo otoo sarkuttuu harka dhoote taraa taraatti deebe jechuudha jechuun marraan kufte beela hin jira nyaata fideetti aqeessii fidaa na baasiti nyaadha jetti jala baduufi asuma mana sagarasiisii keessannaa si faana galma nagarasii jechaa jirti. Usgaa rabbii tobanni argame manichuma garasii sana qayyarattanii xuruudha. Manichuma sana maaliif abbaa arge mana sana beeka achitti dhufee ni jeeqqiti sinitti kaasurra. Mana barbaaddanii to qayyarattan namatti toltu. Wallaahi akka karraa kanaa kolfeen beeku dhugaa dubbachuufi jajjabaadha namatti toltu. Baay'ee tokko natti tolee jira. Guuzoon Ameerikaallee haftee jirti. Mukaan qarraa guuzoo Ameerikaa. Baga badde baga hafee kana booda jireenya keessan gaarii jiraattu akka durii keessanitti jenne yaanna jidduu keessanii dhukkuba jirtu baafattanii